Amaya Zafar hordoftuu amantaa Islaamaa ispoortii jaalattu boksii taphatti an jiraattummoo as United States godina Minnesotaati. Intalli waggaa 16 Amayyaan dorgommii irratti hirmaachuudha dandeetti gahaa qabaattus gufuu biraatu ishii fuuldura ture. Seerri boksii godina Minnesotaa walumaa galas an addunyaa hijaaba godhatanii dorgomuu hin eeyyamu. Amayyaan egaa hijaaba ishii godhattee dorgomuudha waggoota 2 darbanii yaalatee turte amma milkooftetti. Dhaabbanni boksii United States shamarreen tun hijaaba ishii godhattee uffata harkaa fi miila ishii hin mul'isnes uffattee akka dorgomtuuf eeyyameefira. Kun hundumoo carraaqqi ishiitiin ta'e 7 darbe keessa akka barbaadutti waan barbaaddu san uffattee dorgommii hirmaatte irratti hin mo'anne. Ta'us garuu ishiin fakkeenya gaarii ta'a jettee abdatti. Waan itti amananii falmuun ammam akka barbaachisuu fi dhiibanii mirga ofiitiif falminaan bu'aa argachuun akka danda'amu ani fakkeenya gaariidha jette. Eeyyamni amma argatte kun sadarkaa godina Minnesotaatii qofaaf sadarkaa addunyaatti dorgomuudha. Carraa hoo argatte ammas gufuun ishii fuuldura jira. Shamarreen tun garuu seera sanis jijjiirsisuudha mudhii hidhattee ka'uu ishii ibsiteetti.